jalqaba dura utun jalqabin dura waaqayyo sa kanatti na baachise fuula namaa fuula saba sana dhaabe kana waaqayyo na galateeffadha miilla keenyaan kaanee dhaabannee iyyinee ililchinee gooftaadhaaf leeyyoo sana marraa kaasu salphina sana marraa kaasu warri miilla qabnu dhaabannee gooftaa galateeffanna ililleedhaan galateeffadhaa gooftaa ililleedhaan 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 gooftaan isin haa eebbisu noora maqaan koo suufee dassaaleen jedhama kan hin jiraadhu magaalaa bishooftuudha waaqayyo waan guddaa naa godhee isa keessaa muraasaan dhugaa ba'a waa'ee dhala argachuu godha jalqaba kan inni dhugaa ba'u waaqayyo waan baay'ee keessa na dabarsee arraan na ga'ee nama kanaa na godhee ani dhala heerumee waggaa shan ga'ee dhala waan hin dhabee fi ofii kooti haati koo dhala argachuuf na deessee waggaa 12 turte dhala hin argattu ammaa booddee jedhanii ani gaafa akka kanaa ta'u gaana fan ofii kooti dhala dhabee. Dhiinni koo gaafa dhangala'e akkuma haadha koon taa waaqayyo ati koos akkasitti waggaa amma kana dhala dhabdee waggaa 12 geesse akkamittiin akkas ta'an jedhee waaqayyoon gaafadhe achumaan gara cherchii kanaan dhufeen ture gaafan cherchii kana dhufu zayitii nan bitadhee zayitii bitadheen galee namni waaqayyoo appoostiliin fana kadhatanii nan ta'an ture kunoo achiin boottee sanan ta'an ture nama lama taanee teenya. Ani sagantaan natti turee nan ba'ee gaafa ni ba'u isaan immoo intala sana kaasaniitu mucayyoon kun dhala barbaadde ture kanaaf iyyuu ka'i bakka ishee taa'ii mucaan kun dhala fiddee dhufti waggaa irra naan jedhanii gaafa isaan akkana dhanii ijoolleeni ati maaliif baate iddoo akkasiin jedhee ture naan jedhanii baqa nan amanee nan fudhadhe zayitii sana nan dibadhe qaama kootti nan godhadhe ofii kootiin nan dhugee. Amantii maanan godhadhe bakka akka akkamitti kun ta'a wanti haadha koo irratti ta'e narratti hin raawwatu jedhee amantiidhaan amanee godhadhe kunoo anis mucaa fidee nan dhufee waaqayyo isa kana na gargaare waaqayyoon na galateef. Ililleeraan ililleeraan salphaa miti dhala godhachuun iyyaa ililchaati isa dubbatee raawwatu isa jedhee galmaan ga'u gooftaaf galata guddaa dhiyeessaa ammayyu. Ani gaafa mucaa kana garaatti baadhu. Makiinaani utuu hojiitti galaa jirru makiinaan galagalee makiinaani lamni wantiidhaa Geet-Sheetii ka'ee amma zuqaalaatti makiinaan galagalee fireemii gadhiisee animmoo ishee ji'a shanii ulfa ji'a shaniitii nan jiraa achumaan nan galagalee gaafan galagaluu garaa koo kanaa nan galagalee kufee gaafan kufuu nan na'ee miti yaa waaqayyo silansi bannaa kenne ammas akkamitti namni argee namni hundumtuu argee akkamitti harka duwwaa hafaa. Yaa waaqayyo ati na oolshin jedhee waaqayyoon yeroo suma nan kadhadhe keessa kootti gaafa sanaa oomaa tokkoon taane nagaa koon ta'ee akiimii dhaqee dooktaraan naa ilaalaa jedhee nan maraan marame atis nagaa keedhaa daa'imtis nagaadha naan jedhanii waaqayyo isa kana oolshee naa galateeffadha. Hospitaalatti gaafa mucaa kana godhadhu. An ofii kootii nan dadhabee da'umsa jechuun miixuu nan dadhabee aqiimiin koo baay'ee xiqqoodha waan ta'eefi baay'een dadhabee nan dadhabee humnaa ol narra ta'ee achumaan dooktaroonni maal taate ati of danda'i akkamittiin akkas taata daa'imti kee garaa kee keessa jirti ofiif daa'ima keef yaadduu of danda'i naan jedhanii nan dadhabee dhugumaan dadhabee aqiimii kootiif gaafa dadhabu. Kanaaf iyyuu hin yaaddayin kottu naan jedhee dooktariin na fuudhee deeme dooktariin sun na gargaare zayitiin sun na gargaare waaqayyo keessa goree nama naa kaase zayitiin sun na fayyade kanaaf iyyuu waaqayyo na galateeffadha. Namni hundumtuu amanee akka dhufu amantiidha kan nama fayyadu malee zayitiis miti amantaniinnaa waaqayyo isiniif kennaa amanaa kottaa hundi keessanii ani dhuguma baay'een amana zayitii kanatti amaneetuman godhadhee waaqayyoos na wajjin ta'ee na yallaasifnee na salphifnee kunoo na baachise waaqayyoon na galateeffadha.